السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. وعليكم السلام ما شاء الله، تبارك الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، تبارك الله. Gammachuu gaariidha. Dura dursoo ziyaaraa ammaa har'a simannaa Finfinnee irraa dhufee naanna simattan kanaa fi malaayikaan khayriidha isinaa simattu. Warra taa'ee hordoffiidhaan maashaa Allah nu wajjin jiru kanallee qilleensuma irratti malaayikaan barakaatii fi haajaa isaanii Rabbiin isaanii qadaa haajaa hawaayitiif Rabbi baasu, Rabbi isaan haa simatu. Amiin jedha. Irra booda guyyaan irraa guyyaa taarikaa haa taatu. Amiin. Akkasuma gartanii Doktor Zaakir Haji Jamaalii qabee, akkasuma gartee doktora keenya, mu'allifa keenya, mudarrisa keenya, muhaddisa keenya, mufassira keenya, Allahu Akbar. Sheekh Ma'ashar Hussein. Allahu Akbar. Isaanillee itti aansee sheeka keenyallee, akkasuma gartee Sheekh Saabir Xahaa itti aansee, akkasuma gartee Doktor Habib Awwal itti aansee, akkasuma gartee obboleessa keenyallee Abdul Naziifii keenya itti aansee, Sheekh Ra'iisiin itti aansee, saahiba keenya Abdulhaliimiin itti aansee, Sheekh Abdoo itti aansee, maasha Allah, Sheekh Naajii itti aansee, akkasuma Sheekh Saabit Abbaa Gojjam itti aansee, Abdurrazaaq Alkhayri Mubaarak itti aansee, maasha Allah, xullaaba ilmiitii fi Sheekh Nuraddiin keenyallee itti aansee, Rabbi isaan haa barakachiisu. Ummanni har'a gartee ziyaaraa dhufanii maktaba Nuurassalaamitti har'a dhufanii, manni mana hundaati, manni mana ummataati, mana biyyaati irratti argaman, dura dursoo kabajamaa isiniin jedha, ulfaadhaa isiniin jedha, horaa bulaa isiniin jenna, jiraadhaa gammadaa isiniin jenna. Rabbiin isinirraa jaallatu. Hawaasa keenya warra qilleensa irra dhufee akkasi gartee nu gammachiisee fi ammallee asirratti argamanii, bilmunaasaba beejiin kiyya kun beejii haaraadha. Ammatti beejii kiyya kan nama 70,000 ilaa amma 100,000 Nuura Salaamiif hin kenne. Akkanadha. Ammoo ajaa'iba Rabbi, namni numa sesseene immoo akka ajaa'ibaatti. Akkanadha. Akkana ture. Nuura Salaamii maaf kennitanii? Nuura Salaamii. Kennaa harkaa fuudhe adda. Elaa fuudhe kunoo isinii fuudhe. Masha Allah. Isinii fuudhe inshallah, sheekni keenya sa'aatii dheeraa waliin qabna, waliin haasofna. Sheeka keenyatti salaama isiniin jedhaniiru hin deebina. Mee sheeka keenya Sheekh Maashariin gizee tokko salaamu alaikum isiniin haa jedhanu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، daawwattoota FB sheeka keenya Dr. Sheek Hajji Muhammad, Sheek Ali Muhammad, Dr. Ali Muhammad Eebbaa, Doktora egaa diinal islaamiin doktora nuuf ta'an, hayyummaa islaamummaa Rabbiin isaaniif kenne kana arra gammachuu isaaniitiin isaan simanna jennee halkanarraa bara 1444, baatii lammaffaa, kunoo safar halkan 20ffaa keessa jirra. وهذه الليلة الكن راكون أكون بيكتنو ليلة السبت، الكن سنبتة تكاتي. Eebbifamuun isaanii kunoo kaleessa dheengadda eebbifamanii arraga hijiraadhaaf, hijiraarraa bara meeqa sheekni kan keenya doktorummaa isaanii fudhatanii gara biyya isaaniitti har'a gammachuudhaan simatamanii yoo jennu, hijiraa nabiyyi irraa salawaatu rabbii wasalaamu alayhi bara 1444, baatii lammaffaa, safar halkan 20ffaa keessa jirraa jechuudha. Fulbaana halkan ja'affaan natti fakkaata, baatii tokkoffaa, bara 2015 baatii tokkoffaa seenneerra. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Bara 2015 jenna. Bara kanas akkan irraanfannee guyyaa tokko taariikni yookaan immoo zikriyyaanni FB kana deebisuu danda'a. Waggaa kana deebisuu danda'a. Waggaa kana halkanuma kana, halkan amma keessa jirru kana, safar halkan 20ffaa nuu deebisa jechuudha. 21ffaadha halkan. Nuu deebisuu danda'a. Amma waggaa 20tti 30tti abbaan Rabbiin yoo qiyaamaan achi siqe, Rabbiin umurii nu haa dheeressu. Khayriis nuuf haa baay'isu. Amma waggaa 100rraas halkanuma kana nuu deebisa zikriyyaata kana jechuudha, yaadannoo kana. Jechuudhaa fi halkan kana eebba sheekaatii fi Eebba sheekaatii. as geenye wal As bira jirra. jirraa dhagahaa, sagantaa hedduu qabnaatti isinitti dhufna jettanii Na jalaa gabaabsina. bareedduudha akka sana gaa insha Allah Na isin jalaa isiniifan gabaabsinaa deebisa. gaa. Hin jenna, hin jenna. Kanaafi. Sheekni doktorummaan isaa fudhatanii eenyuu fuudhanii? Ofii fudhatanii moo ilma isaaniitiif fuudhanii moo? Ilma isaaniitiif fuudhanii moo Sheek Zaakirii fi Doktor Zaakirii fuudhanii moo eenyuu fuudhan yoo jettan isiniif fuudhanii akka irraa barattanuu dhaamsi kiyya kana kanaaf. Akkasii gaa bareedduudha dhaama sheeka keenya dhageenyeerra isin hundinuuyyuu edha akka guyyaa isheen isinitti himanii ka'anitti guyyaa hadhaa sagantaan nu asitti wal geenyee sheeka keessan, barsiisaa keessan, caalima keessan, sheeka qabnu abdii biyyaa Sheek Alii Jimmaa hadha Sheek Aliin sheekummaan otoo ta'u Addoktor Profeesar Asheek Alii Muhammad Eebbaa jechuudhaan kaleessa guyyaa kaleessaa doktooritii isaanii PhD eebbifamanii waan jiranuuf isin hunda warra Nuura Salaamiin hordofaa jiru bakka buune ela isin hunda warra bakka jirtan jirtanii gammadaattan sheeka keessaniif ashaqaattan share godhaartan subscribe godhaa jirtan like godhaa jirtan Facebook kaanii Instagram irratti gadhiisaartan hunda bakka buuneetiyyi dhufnee sheeka biyyundinuuyyuu baga nu geessanii baga nu eebbifamtanii jedhaa jira. Egaa amma gaafilee tokko tokko isinii qabna. Waa biyyi bakkee irraa nu gaafataa jiru. Sheek Aliin Jimmaa isaanooti da'awaa irrattis argamu, fatwaa irrattis argamu, eebba irrattis argamu, dhimma biyyaa irrattis argamu, fatwaa biyyaa irrattis argamu, isa qilleensaa irrattis hin dhabnu, isa kan biyyaa irrattis hin dhabnu, bakka hundaa ijji gurri achii nu qabdiiti. Sheek Aliin Jimmaa maal eebbifamanii isa jedhu abbaarraa otoo dhageenyee gaariidha. Inni namni eebbifamtaniittu jedhaa jiru kun maal inni laata? Meenuu himuu dandeessu maal eebbifamtan? Maalirratti eebbifamtan? Eessatti eebbifamtan? Yoom eebbifamtan? Eenyuuf eebbifamtaniini keessani beekaatti wal bakka qabanii himanii kennaniifan isinitti kenne. Barakallahu fiikum. Hayyee. Jazakumullah khairan. Dura dursoo eebbi kunis kan hayyoota keenyaa kan hawaasa keenya babbareedaa ummata keenyaatii fi ummata muslimaa bal'aati. Eebbi kun kan nam tokko qofaa miti. Akkuma ilmiin baratamu argitee hawaasaa fi addunyaa fi akhiraaf ta'etti akkuma Oromoon mammaakee jedhu nyaata garaaf nyaatanii uffata gartanii jaalallee obboleeyyaniif uffatanii akkuma jedhamu. Maaliif namni namatti bareeduuf uffata malee ofii bareeduuf hin uffatu. Akkana. Waan biyyatti bareedu uffattaaf malee waan agartee sitti bareedu uffattee waan biyyatti fokkisu hin uffattu jechuudha. Garuu immoo nyaata yoo nyaattu waan garaa kan keessa hin dhukkubsine nyaatta malee biyyaaf hin nyaattu. Akkuma sana jechuudha. Alhamdulillah eebbi ani dura dursoo akkuma bakka gariittis gaafatamee jedhetti maqaan kiyya Alii Muhammad Eebbaati. Tole. Eebba irraa achumaa jammare dubbichi na fakkaata. Akkana. Lammata eebbumaan dhufee jechuutu jira. Allahu akbar. Ilmaan abbaa kiyyaa hedduu keessaa namni duniyaa irratti hafe ana tokkicha ta'e. Allahu akbar. Subhaanallah. Inni nu eebbana fedha. Rabbiitu gaa akkas godhe. Alhamdulillah egaa tokkichuma kana kuma siifa godhuu jedha ka dhufu hundi. Allahu akbar. Durirraa kan quraana qaraa dhagaye jechuudha. Eebbi achii jammare jechuu barbaadeetti gaafii isaanii. Eebbi kun sheekotii irratti qaqqara'e kanarraa qabee akkuma gartee amma gaafa biyyarraa mana kiyyaa gabbahu ni yaadadha. Saatii amma teenyee haasaa jirru kanan ba'e waan sin ajaa'ibu. Waggaa nama Kiristoos Hayilamaariyaam jedhanii gaafa sana dargiin seenee amata lamaaf wayi jira. Yookaan sadii guutee yaadadhu ji'a isaas. Guyyaa yoo baane waan nu qabanuuf jecha halkan faanusii xaragannee sa'aatii kana baane halkan maabara keenya kun warra gandatti dhalanne shabdoon kun faani inni beekanii shabaaba gaafa san dardara halkan baane jechuu akka siraas kaajiin mootummaa nuun qabneef halkan baane ganda biraa bullee ganama yoo aduun baatu maabara keenya keessaa baanee biyya bakka biraa jira. Yoo wattaaddarri dhufee mucaa eessa baa'umsi jechuudha. Gaafuma sana haati kiyya eebbaan nu baasanii alhamdulillahi rabbil aalamiin rabbiin eebbumatti nu daddabale gara rahmatuma isaatiin nu waa nama gaarii taaneetii miti eebbas haqa godhannee osoo hin ta'in ka argu marti numa nu eebbisa ka argu marti rahmatuma nu godha waan ajaa'iba rabbiiti. Achirraa kaanee egaa waa'ee barumsaa jalqabnee alhamdulillahi tartiiba barumsaa keessatti yoo deemnu. Tartiiba barumsaa keessatti ajaa'iba barumsa kana gaafa sana jalqabneet osuma deemnu gaafti immoo biyyarraa daangaa tarkaanfachuun dhufee, alhamdulillah, jaami'aa Madiinaa bara 19 fi akkani hijiraatti yaadadha. Gaafa san waan ani irratti yaadadhu shaabbaa viizaa kiyya irra naa dhaamte ka afaan Arabaa Jiddatti. Li'awwali marraa gaafan Jidda seenu jechuu xayyaara irraa bu'u 1400 taarika Itoophiyaatti akkam ta'an isaabaan namaa gala. Waggaa 26 irraati jechuu gaafa Madiinaa, jaami'aa Madiinaa deemu. Achirraallee Rabbi nu gargaaree eebba guddaa argannee deebinee sanat alfayn akka faranjiitti immoo sanat alfayn ta'ee 1999 ta'ee yaadadhu. 1999 gaafteen Suudaanii deeme, dippiloomaa laalii achirraallee dabaladhee gaafii sinsichi gaafatu deemtana sodaadhee of dura jawwabaa jira. Bareeda jirtani. Walitti qabeessinitti kennuun kiyya bar kana. Kan hayyoona wayii nama ni baare. Rabbi laaffise. Achirraa ammas Keeniyaarraa eeganii sana fixee immoo biyyatti deebi'ee sanata alfayn samaaniyaa immoo 2008 immoo akka faranjiitti ijoolleen keenya warri an Keeniyaatti babarsiisu Rabbi irraa jaallatu, sheekni keenya asis nu dhufuu qabaa jedhanii viizaa ergan jechuu Ameerikaarraa. Akkasitti Ameerikaa seenuun dhufe, jaamiyaa har'arraa mudiirasii isaantu mu'assisas jaamiyaa saniif jechuu. Hamma. Ammallee منذ البداية سنة 2008 sana 2008 irra dhaqee achitti jara ziyaaree gaafa sana galee waggaa sanatti deebi'ee viizaa ji'a 6 argadhe, ziyaaraan achumaan alhamdulillahi taate. Jaamiyaadhaan irra deebi'e. Duuba waan isin ajaa'ibu, jaamiyaa Islaamaa achitti irra deebi'eetiin achumarraa jaamiyaa digirii duraa fudhadhe. Achumarraa Rabbi laaffisee amma digirii lammataa maajisteera jettan kana fudhadhe. Achumarraa ammallee doktoraa ammaa kanallee fudhadhe, baasisaa amma alhamdulillah finne. Tartiiba akkanaa kanaa waa dhufee as ga'ee eebbiinuma deemaa ture jechuu barbaada. Eebbi kaleessa ka'ee, manaa ka'ee, haadha biraa ka'ee, hamma Minisoota gahee keessatti sheekni keenya biyya keenya bu'aa maalii qabaa? Dhayyi sartifikeetiin deemuun du'aataa kan mashaayikanii, kan khuxabaadhaa, kan a'immaadhaa maaf barbaachisee? Sheekni akka kanatti dibilooma irraa kaasanii digrii irraa kaasanii maaliif barbaachisaa? Maaf gara barumsaa, gara sartifikeetii, gara yuunivarsiitii sheekni deebi'anii fageenyaanis ta'u biyyaa fiigaa, maatii fiigaa, dhimma diiniitii fiigaa, kan addunyaatii fiigaa, maal barbaachisummaan biyya keenya inni qabu sartifikeetii fudhachuun gidee kana keessatti? Bareeda, alhamdulillah. Dura dursoo Rabbii keenya guddaatu rasuula isaa fuu itti naqaa jiru sallallahu alaihi wasallam, ka ofiifuu barsiisaa jiru, ka ofiifuu Jibriiliin guyyaatti meeqa deebisee quubsaa jiru. Gaafii hatta ashkhaas afraad min alcaadiyyiin, gaafii namni tokko tokko gaafatu Jibriiltu fidee malsii kennaa jira. Maca dhalika لأهمية هذا الموضوع أكم شهد الله أنه لا إله إلا هو وأولو العلم قائما والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط أنه لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Ani dhugumaanuu tokkoffaa shaahida tokkummaa kiyyaa, rabbummaa kiyyaa, macbuudummaa kiyyaa anatu ragaadha, malaayikaan beektullee ragaa jedhee ulamaadhaa fi of saffii tokko keessa galchee Rabbiin qadriin barumsa kanaa waan ajaa'ibaa ta'uurraa Rabbi ragaa dhaabbate jechuu jira. Kanatu nama kaasa. Arriin namatti ba'ullee akkuma Imaamu Ahmadiin gaafatanii, namni jaarsotii dudulloome wal jamaa gaafatanii, namni jaarsaa, namni dulloome Quraana qara'uu hin danda'a jennaan, anuu waa isin gaafadha tu, Rabbi jannata seeni jedheenii seenuu danda'a jennaan, haa jannatammaa gangalatee seena malee hin dhiisuu jedhan. Gangalatee haa qara'u jeen, gangalatanii qara'uu keessa gangalatanii seenuun argama. Kanaaf arriin itti bahus amma kaleessa yoo argitanii xiqqoo ijaan wanni gootan, nama arriin diddiimattee eegasii gartanii wanni ta'e wajjin ka doktoraa fudhanne jechuudha. Alhamdulillah, san irratti wanni agarsiisu dabalee ilman. Ilmii naa dabalee jedhii Rabbii kee kadhadhu ofiifutti naqaa jira bar Rabbiin rasuula isaati bar. Ergaan kun eenyuuf deema jechuu aaqillee achirraa waa fahama. Rasuula ofiifuu barsiisaa jiru, ofiifuutti kennaa jiru, naa dabali ilmii yaa Rabbi jedhii je. Ulamaan asirraa istinbaaxa godhanii yoo tafsiira kana bal'isan, Rabbi keessatti egaa waan ilmii dubbate yeroon hin jiruudhaaf malee yarfa Allahu alladhiina aamanuu والذين أوتوا العلم درجات في أفمن يعلم. Kaman laa ya'lamuu sana agartee Rabbiin dubbatee waan qadrii ilmiin qabuufi gannaman teessifne, akkuma qaraa deemanuu namatti mi'aa, sheek. Akkan. Egaa amma akki isin nu ibsitanii jettan, sadarkaa bakka qabeenyummaa ilmiin qabu islaamummaa keessatti Quraana irraa, hadiisa irraa nu ibsitanii, wanni hin jedhee jecha tokkittiidhaan isinirraa deebi'ee gara obboleewwan mashaayikan du'aata kanaa deebi'utu jira. Bizzaat gizee kana keessa biyya keenya bu'aa maalii qaban du'aatni, khuxabaan, a'immaan, darasaan, hadiisuma qaraanu kan, qur'aanuma qaraanu kan, tafsiiruma qaraanu kan sadarkaa akka mana madrasaatitti deebifnee sartifikeetii beekamtii ittiin godhannee jechuun maal nu fayyada yoo ilmi hoo duruun qara'aarra? Bareeda. Gaafii bareedaadha. Rabbi isin barakachiisu gaafii kana dhiyeessuudhaaf. Zamanni ilmii abbaan ofii dhugee taa'u bakka itti gabbaasanii akka Nabiyyullaahi Yuusuf mootummaan aslii keessatti silaa hin barbaadamu jedha. Ana mootii na godha, mootii na godha jedhee nama kadhachuun hin jaallatamu jedha. Maaliif jennaan, kun seera ilaalcha shari'aatti. Yoo ati utuu mootummaan kadhatin biyyi si filate, Rabbi irratti si gargaaraa jedha. Yoo immoo ati على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. Kuni ragaadha, shaahida, sartifikeettiidha jechuudha. Ani gartee takhasusni kiyya isa kana. Agarsiisuu isaa. Jaamiyaan gadhaaba, kolleejjiin gadhaaba, madrasaa tahfiiz alquraaniin gadhaaba. Gaheen kiyya kana, muuxannaan kiyya kana jechuu agarsiisuuf baratuu qabdi ijoolleen keenya. Amma maaltu dubbii deemaa jiru wayiin isinii tuqa. Jedha. Sintu fidee ollaa san nu dhaabe. Jedha. Amma Ittihaad Ulamaa'i Ifriiqiyaa jedhamee jira. Tole. Tokkummaa ulamaa'ii hayyoota Afrikaa guutuu. Isinii galee amma xiqqoo sila lubbuu qabaanne, akkuma gartee mootummaa Afrikaa guutuudhaa fi galmi isaanii guddaan Addis Ababaatti dhaabate, ulamaa'ii Afrikaa guutuudhaafis galmi isaanii Finfinneetti dhaabachuu qaba ture. Mustawaa sana akka waliin dhabne jechuudha. African Union kan jedhamu gurguddaa kana qaba. Beeta mangistii irraa jiru bara. Dhugaadha. Kanaafuu Yeroo keenya qur'aanuma keenya, hadiisuma keenya kana garanaan fudhadhaa, biyyaa wajjiirra biyyarra dudduubba jirra fuulduratti deemnaa fi egaa shee keenya deebii nuu deebiftanii fi galatoomaa. Obboleewwan hedduu jiranii, hayyoota hedduu jiranii, isin eebba dhufanii mee isin eebbisuu gammachuu ofii qabanuuf maqaa isaanii obbeessisaa gabaabsanii hundii jaraayyuu isinit dabarsanii, hammaanii sheeka keenya Sheekha Maashar Huseen eebbisaati gammachuu isinitti dhagahame gabaabsaatiin nu dabarsaa, hundumarra akkasitti naannessina insha Allahu ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. مبروك لكلنا، بارك الله فيكم. نكيسس اسن كيسس وامتسينو قبو علمي اسلاماتي، علمي اسلامان سيني وامتجن ننجرو شيكا يبسو دفني sheekni doktorummaa isinii fuudhani malee ofii duwwaadhaan fudhannee, isaan nama guddaa siluma doktorummaa qabu, siluma doktorummaa isa keessanii isinii fuudhanii irraa fudhaa isiniin jenna. Allahu akbar. Wasiyyaa gaariidha. Sheekh Saabir, insha Allah nam tokko nu naannessaa. Sheekh Saabir, masha Allah. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، ما شاء الله، درسو شيخ كينيا baga nu fuutanii dhuftanii, baga sheekolee baadiyyaarra jiruuf, sheekolee agartee magaalaa jiruuf hamilee isaanii waan wal kaasu waan agartanii kuni isinii fuudhanii, nu hunda fuudhanii, isaan eebbifamanii, nutu eebbifamee, baga gammaddan. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillah. Ammas kanarraan aansuudhaan wannan jechuu barbaadu, daawwattoonni keenya, daawwattoonni peejii sheeka keenyaa daawwachaa jirtan, ilaalaa jirtan, bakka jirtanutti baarakallahu fiikum, share olii godhaatii, like godhaatii, subscribe godha, baarakallahu fiikum. Sheekni keenya Sheekh Alii Jimma jechuudhaan ergasii waamaman, hamma booddee falillaahi alhamdu wal minna, kenna rabbiiti, nicmaa rabbiiti, rabbichumatu wa ammaa binicmati rabbika fahaddith jedhe, har'arraa Doktor Sheekh Alii Jimmaa jenne. Allahu akbar. Doktor Sheekh Ali Jimmaa, Sheekh Ali wal minna. Muhammad Eebba. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Egaa isaan akkas jedhamuudhaani. Mataa isaanii qofatu hin tahini mataa keenya hundatu wal qabame alhamdulillah. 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 Dabalataan ergaan koo inni kuni namatu moggaaseef sheeka keenya Sheekh Alii Jimmaa jechuu isaanin moggaafan. Akkan. Karaa meediyaa adda addaatiin illee bakkeedhumarraa shaariyaarraan dhagee jedhanii nu himaa jiran. Sheekh Alii Jimmaa jechuun ka Jimmaa qofa sheeka Jimma qofa fayyadu qofa jechuu Sheekha Alii Jimmaa Jimmatti dhalatanii Sheekh Alii Jimmaa haqiiqatan Sheekh Alii Jimmaa yoo haasoftan akkuma isin keessa jiru Sheekh Alii Aalamaati. Allahu Akbar jedhe. Allahu Akbar. Akkan Sheekh Alii Sheekh Alii Aalamaati malee jiran isaanii dhaloota isinii moggaa'e malee jireenya biyyaaf jiranidha. Biyyaaf jiranii. Barakadhu. Hayyuu keenya gaa xiqqoosi hayyuu kan keenya. Hayyuun keenya hunda malee nama hedduutu iyyuu hayyuu ofii namaa kennee gala. Nama hedduutu Falmannaa nama kan kooti jedhee qobata. Hayyuu uummata bal'aa kan kooti jedhee dhuunfaa godhata. Inni kaan immoo hayyuu aalamaayyi hayyuu kooti jedhee akka qabatu. Inni kaan immoo hayyuu ofii kan egeleeti jedhee namaa kenna. Inni kaan kan Arsiiti, inni kaan kan Jimmaati, inni kaan kan Harar. Mee sheekni keenya Sheekh Habiib gammachuuf maqaa keessan gammachuu sheeka qabdanuuf eebbisaati. بسم الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. دعوتك كينيا كان سرتي أرقمتنو بنيان كينيا كوجنين جرو ونيت نتي هداستي ولتقام نجنة أكما غريو بنيان كينيا ونموتن كينيا حيون كينيا دبتني كاني شيخ علي جمّا guyyaa kaleessaadhaa eebbi guddaan godhamee fi sheekni keenya doktorummaa digirii sadaffaa fudhatanii Jimmatti nu galanii jennaan edaa halkan edaa gammachuudhaan galanii jennaan silaa uummata khaddamaa jiranii silaa akkuma Sheekh Saabir dubbatanii ka'anii akka Jimmaatti akka yookaan biyyattii guutuutti tajaajila guddaarra jiranii diinii keenya ilaachisee akkatti biyya khidmaa tajaajila biyyaallee ilaachisee garuma hundaanuu kallattii hamma immoo eega maqaan guddaan kun kenname maasha Allah waan isaan fakkaatu uummata tajaajiluu wajjin immoo kitaabanii waan kana hojjetanii fidanii sadarkaa kana argatanii mabruuk jennaanii khidmaan keessan itti hafuftu jennaanii Sheekh Alii Jimmaa akkuma jedhame immoo wasiyyaa isinii dhaamna jennaan. Allahu Akbar. Maasha Allah nutis immoo wanni asirratti itti dabalu nutis warri isaanis akka isaanitti fakkaannee shabaabni keenya warri biyya alaa jiran warri biyya keessa jiranu sadarkaa sanama fudhatanii sadarkaa digirii sadaffaa kana fudhatanii akka darbii isaanii faana buunee akka isaaniitti doktorummaa fudhannee biyya kana tajaajilaan akka ceesifnu jedhaa. ربنا وافقه هند كينيا إن شاء الله. وسيادة. كينياس لما بكا كانت أرقمتن وندبر قمتن جنة. ما شاء الله. يعني نسيك قسمت بيننا يجوا قسمت بيننا. akka godina keenyaattis haa ta'u akka Jimmaattis yaalii Jimmaa jechuudhumaan beekna. Maqaan isaanii immoo akkuma amma dubbatamaa ture maqaan idilee jira. Kanaaf gammachuun kun kan uummata musliimaa aalama kanaa akka ta'e keessattuu kan immoo biyya keenya akka biyya Oromiyaa Itoophiyaatti immoo seenaa addaati waan ta'eef shabaabonni uummanni islaamaa dhiirri dubartiin xiqqaan guddaan muuxannoowwan jiru kanallee fudhate namni gara barnoota gurguddaatti dhaloonni gara booddeedhaa dhalatullee kana laallatee jijjiirama diinii islaamaa aalama kana akka fidu hawwi. Kanaaf gammannee baga gammaddanii umurii isaaniis umuriin keessa nu bira dheeratu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obbo keenya obboleessa Ra'iis sheeka keessan eebbisaa. Gammachuu ibsadha. Dursoo hadhaa sababa doktor ammoo kan gammaduu qabu nuhi kan jedhu ergaa dabarsuu barbaada. Kana malee immoo wantan namoota biraatiis ergaa dabarsuu barbaadu iddoo isaan ka'aniif rakkinni isaan keessaa ka'aniif mootummaa yeroo sana isaan keessaa ka'an ulfaataa waan ta'eef rakkinni kamuu barnoota nama dhowwu kan jedhu uummanni keenyas dargaggoon keenyas irraa barachuu qaba. Indoom rakkinni barumsa cimaa namaa ta'a kan jedhu dabarsuu qaba. سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh jecha. Keenya baga Rabbiin guyyaa har'aatiin isin gahe. Nutillee gammachuu hamaa keessa jira. Gammachuu waan hamma hin jedhamne gammadaan jira. Insha Allah gara fuulduraattis insha Allah namoonni akkanaa Rabbiin nuuf haa horu jedha. An ergaa adda nama hin qabu, gammachuu guddaa keessa jira. Baay'ee Muslimaa hundinuu baga Rabbiin guyyaa har'aatiin nu gahe, baga gammaddan ustaazis. Abbaa Jifaar sana dhageenyee itti gammannee eegattanaa mata duree waa hundaa hunduma irratti iyyuu karaa banuu danda'u, quwwaa kan Rabbiiti, quduraa kan Rabbiiti jennaani itoo iyyaafannoo har'a irra buune dhumne. Baga gammaddan jedhaanii egaa. Baga Rabbiin Isiniin gahe jedhaanii. Baga Rabbiin isin gahe. Akkas insha Allah. Amiin. Doktora Aalamaa Rabbiin nuu taasise. Akkasina Shiyaalii Jimmaa jedhamu amma immoo Shiyaalii Aalamaa. Insha Allah. jechisiise. Insha Allah. Amiin. Nu galchee nu gammachiise, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ay, galatoomaa. Obbo Naaji. Mee ibsaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan koo Naaji Abbaa Bulguuti, dhalataa naannoo Gommaati, amma jiraataa Jimmaati. Amma kan jiru mana Dr. Alii Jimmaa mana isaan biratti argamna. Sagantaa eebba isaanii, simannaa isaaniitiif eebba isaanii gammachuu ibsachuu dhufne. Amma Sheekh Aliin abbootii, abbaa yatiimaa, abbaa miskiinaa, abbaa nama hundaati. Isaan nama namaaf jiraatu, nama biyya waa hundaaf jiraatu qusatanii barumsa isaanii sadarkaa kanarra gahanii PhD eebbifamanii, doktora maaragii doktoraa fudhatanii har'aa dhufanii nu wajjin wal makatanii wajjin jiraataa jirra. Har'a gaa gammachuun keenya itti hafuftu, gammachuun daangaa hin qabdu. Dhugaa obbolaan koo akkuma duraan kaasaa turanii, sagantaan adda irratti argamnu kun sagantaa eebba sheeka keenya, hayyuu keenya, qaalii keenya kan ta'an Sheek Alii Jimmaa yookaan immoo Sheek Alii Muhammad Eebbaa kan ta'anii, sagantaa barumsa isaanii hordofaa turanii kaleessa booda eebbifamaniif, hadha nuti immoo gammachuu sanaan sagantaa sana isaan biratti argamnee mana isaaniitti sagantaa kana isaanii wajjiniin qooddataa jirra jechuudha. Eebbi kun isaan waraqanni isaan amma argatan kun sadarkaa beekumsaa fi isaan uummata kanaaf hojii isaan hojjetan madaaluu hin danda'u jedhaan akka kootiitti iyyuu. Haa ta'u malee bakka sana gahamaa madaalamuu waan qabuu fi madaalame malee barumsa isaan qabanuu fi hojii isaan hojjetaa turan sana ibsuu iyyuu waan hin dandeenyedha jedheetan kanan ibsuu barbaadu. Jazaakumullahu khairan. Obbo Abdurrazaaq. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على Eebbi kun kan dhufne eebba Abbaa Jifaar lammaffaa, Sha'alii Jimmaa jechuun Abbaa Jifaar lammaffaa jechuudha. Ammas Allahu Akbar. Nama Abbaa Jifaar dhaalee boota Abbaa Jifaar kana bu'ee addunyaa kanaaf ifa guddaa ibsaaru jechuudha Sha'alii jechuun. Haa ta'u malee eebbi isaanii hammallee ganaa itti fufa. Kana bichaa otoo hin ta'in, Sha'alii Jimmaa jedhama malee yoo Arsii dhaqne, Baalee dhaqne, Hararii dhaqne, yoo akkuma Itoophiyaa dhiisaati akka addunyaa irratti illee yoo deemne nama isaan nama beekamaadha. Akkuma Abbaa Jifaar nama maskiida ijaaruudhaaf, nama maskiida dhaabuudhaaf, madrasaa dhaabuudhaan beekamanidha. Sheekni kana kan ummata keenyatti himnu, Rabbi umrii isaanii umrii barakaa qabdu keessa Rabbiin barakaa nuuf haa kaa'u jennee Amiin. kan bakka hundatti du'aa goonee hazaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Obbo. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allahu alaihi wasallam. Baga Rabbiin isaan gammachiisee nagaadhaan isaan milkeessee isaan galchin jedha. Ani jechuudha duraan dursa maqaan kiyyaa Abdulwaahid Habibiin jedhama. Dhalataanuma biyya Jimmaa keessaa. Akka carraa tahee Rabbiin kanan bakkeetti maqaa isaanii dhagahee otumanii gaaf tokko yaa Rabbi na argisiisee jedhu, Rabbiin walitti nu qabee wal nu argisiisee wal nu barsiisee, har'a ergaa kana immoo hojii isaan deemaa turan irratti immoo gammachuu irratti dhihaachuudhaan Rabbiin illee nu waffaqee, isaan illee baga Rabbi gammachiisee. Warri biyya keessaas baga gammaddanii, warri jechuudha alaallee baga gammaddanii, warri biyya keessaas akka Rabbiin isaan illee umrii dheeressee hojii kanaa irratti isaan milkeessee ittiin milkaa'anu. Amiin. Namni kana argee dhaggeeffatee jedhee. Akka jechuudha inni ilmaan isaallee itti guddifatee akka Sheekh Alii kana Rabbi naa taasisi jedhee itti kadhatu. Ummata kana arguuf kana dhaggeeffatuuf dhaamsa akkasiin barbaada. Wassalaamu alaikum Alaikum salaam wa rahmatullah. Bismillaahi rahmaani Isaanis Aliidha, abbaan kiyyas Aliidha. Kanuma isaaniitiin of jedha ayyuan. Inshaallah. Maasha Allah kan jaalladhuttis akka isin jaallattanittis. Ammas gammachuun guddaanii waan jedhan nama dhowwa jedhanii guddoo gammadeen jira. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Biyya keenya keessaanii doktora argachuudhaaf sheeka kanaa qabaachuudhaaf doktorillatiidhaan isaan nu eebbifamuudhaaf gammachuu guddaa nutti dhagahama. Barakaa guddaa Rabbi isaanitti nuuf haa godhu. Nama akka isaaniillee isaan keessaanis isin hunda keessaanis Rabbi nuuf haa baasu. Nama ilmi isaan ittiin nuuf galan kanaan ittiin fayyadamu Rabbi nu haa godhu isin haa godhu. Isinitti dheeressu gabaabaadha. Barakaa isin hundattuu nu hundattuu isaanitti Rabbi nu haa godhu. Baga gammaddan isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheeka keenya du'aa illee ni gootanii mee wannumti afaan irratti isin haftee jennaan seenoo wayii ittiin qabdan yoo jiraate nu godhaa du'aa illee nu godhaa. Namas fayyadee uummatallee khaddame akhiraa namaatiif illee faayidaa qabaate ikhlaasaan dhugumaan uummata kanaaf yaadda'uudhaan rakkataadhaa wajjin rakkatanii ka boo'e wajjin boo'anii ka dhabee kennanii uummataaf agartee biyya ta'an gaafa akkas ta'an dhugumaan milkaa'ee ilmiin jedhama. Gaafa waraqaa fudhatan namni taraa inuma gammadaaf gammada malee gaafa qaraanii qiraatiidhaa galan dur jaarsotiin keenya waa jedhu amma afaanis durii yaadadhe mucaa kitaaba qaraate moo kitaaba si qara'ee namaan jedhu. Si qara'e moo situ kitaaba qara'e jechuun kitaaba qaraateetta inni ati qaraate tun si qara'ee si jijjiireeraa jechuudhaani wanni godhan salaannee deebina. Salaannee deebina iqaamamuuf deemaadha waan ta'eef. Salaannee deebina maa inni. Gammachuu ammoo waliin gammannee gammachuu isa dhugaa jala muraadhaan ka hubatamu gammannu gaafa firdawsii keessa waliin qabamnee akkasi gartee aboo alaa sururin mutaqaabiliin argitee ta'aniiti waan duniyaa akhiraa gartanii haasawanii jee rabbiin rabbillee gaafa gartanii kuluu washrabuu hanii'an bimaa jedhe baay'ee kana jedhan jarri lugaa kun warri lugaa as ta'an jedhan baa'u sababiyyaa jedhe bisababiidha malee bisababi maa kuntum ta'amaluunaadha malee haqiiqatal jannaa hiya rahmatullah kanaaf agartee baa'u sababiyyaa jedhani bisababi maa kuntum ta'amaluuna nyaadhaa dhugaa qananiyaa jechaatu dhufa isiidhaan rabbi nu haa ga'u Allahumma salli ala Muhammad ammallee bayna lazaani wal iqaamaa Egaa obboleewwan imaanaadhaa.